الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا أبوليوان كأنك أكرادا وانما أجائب الرا أبوليوان كأنك زبنكنا وان قدو إران فتن سني مالي نما يرو دراتف أمة محمديف يرو دو سنة ركعال مكرا قده كأيقساني نمني مرتو إسرت لالتي والرئاسين درا قوتون يرو دعا ديما ركعال مسلاة يرو أجيفمو ديما ركعال مسلاة جتشو أينو نمسني بيتني الله الله. يا أبوليتي مسلمة يا أبوليس مسلمة دبيتنا واللالون كاني بيك دبيتنا واللالون سالا بيك سبحان الله. جاغنيتش مسلمة ككرا ربي كيستي وريقمي كأمة محمديف ركعال مكراغل إبرا دوئه كأيغساني نمني دو مرتو زبنكيا في كنكي كنان كيستي إران فتمي ملي يرو أغرتي كأجيتشا ديمن كفنسو ديمن كأجيتشا ديمن harka kaafiraatiin qabame warri zabana sanii cufti agartee karaa alama kadhata duuba. Eenyu namni karaa godhe ni beeytani. Eenyu namni ummata Muhammadiif karaa godhe ummata Muhammadirraa. Namni raka'a lama yeroo du'u agartee ka ummata Muhammadiif karaa godhe ummata Muhammadirraa eenyu ni beeytani. Sahaabdicha nabii keennati salawaatu rabbii wasalaamuhu alayhi. Allahu akbar. Maali raka'a lamaa qadrii qabdii jechuun keeni malaa beeki. Raka'aan lama salaatu waan guddaa ta'e jechuun keeni malaa beeki. Yeroo akkasii ta cinqiidhaa ta ajjeechaaf agartee ka ummanni walgahee dhaabbatee isa laalu yeroo ajjeechaa deeman saniin keessatti raka'aa lama kadhatuun isaa kun raka'aan lamaatu waan qadrii qabu moo waan qadrii hin qabne sitti garsiisa. Bar sababaa sanirraa kalqii hedduu islaamahee ummanni mushrikaatu isaan keessaa tokko Sa'iid binu Aamir al-Jumahi leenca islaamaa santu gaafa san islaama hisaabaa dubbii saniitiif rabbiin agartee isaaf jecha raka'aa lama salaataniif kun yeroo cinqii kanaan keessatti rabbii dhugaati jedhe nabiyyiin agartee yeroo kanaan keessatti qabatanii dubbii isaa dhugoomsan kun nabiyyii dhugaati jedhe gaafa saniin keessatti warra dhugoomsee islaama jira sababaa dubbii saniitiif jecha zabana kiyyaaf kan kee keessatti irraanfatamte qissaan tun hujiin tun yaa obboleessa kiyya yaa obboleettii tiyya. Har'aan tana namni agartee yeroo ajjeefamuu deemu namni raka'aa lama naa hayyamaanii agartee kaani salaatadhaa jedhu xiqqaa duuba. Xiqqaadha duuba waan jiru hin jennu immoo xiqqaadha. Xiqqaadha duuba. Ka ganna dhiisaa mallaqa isinii kennu jedhu hedduudha. Kana dhiisaa jedhu agartee hedduudha. Ka karaa biraatiin kadhatu du'a jalaa bahuudhaaf hedduudha. Ka immootuu raka'aa lama kadhatu xiqqaadha duuba. Ajaa'ib. Maan raka'aa lama qadrii qabdii jechuun keenii mala duuba. Nabiin keenna bar waa'ee agartee sunnaa tanarraa yeroo nu haasawan namni agartee raka'aa lama salaata subii duratti salaate khayru min addunyaa wamaa fiihaa. Allahu akbar. Dubbii tana quba qaba sahaabdichi nabii keenna. Namni raka'ama lama salaata subiidhaa duratti waajiba saniin duratti sunnaa subiidhaa ta jedhan san salaate sunnaan subiidhaa raka'aan lamaan sun callaan khayru min addunyaa wamaa fiihaa jedha nabiin keenna alayhi salaatu wassalaam. Addunyaa tanaa fi waan addunyaa tana keessa jiraa guuturra caaltii jedha bar. Addunyaa tanaa fi waan addunyaa tana keessa jiraa guutu. Bar Itoophiyaan jenne, bara Amrikaan jenne, bara Ayirooppaan jenne, bar Su'uudiin jenne addunyaa waliigala uumama rabbii kana isii fi waan isii keessa jirarrallee caalaa jedhe. Raka'aan lama callaan. Bar yeroo uduu odda'atu callaa agartee raka'aa lama salaatu malee gad hin ta'u Bilaal binu Rabaaha radiyallahu anhu. Nabiin keenna ka agartee kophiin kophee kan keetitiin dhagaheetii kana dura deemtu ka jaannata rabbii keessa deemtu maalin jaannata seente jedhee gaafatee bar. Yaa nabii rabbii waan biraan dalayni ayyuma waddaadhu raka'aa lama irra buufadhaa jedhe. Allahu akbar. Raka'aa lama waan isiin dalaydu agartanii abboleewwan keenya. Allahu akbar. Bar sunnammaan jedhantuun ta namni agartee sunnaadha maal waajibaa jedhee agartee laaffisee dhiisu kun zamana keenya kanaan keessatti namni guyyaa keessatti raka'aa 12 sunnaa salaate jannata keessatti rabbiin agartee mana ijaara fi jedhe nabiin kenna alayhi salaatu wassalaam. Allahu akbar. Duuba namni kun sunnaa tana qadrii isii beekaa gaafa ajjeechaa deeman san agartee sunnaa lama raka'ama laman salaatadhaa na dhiisaa jedheen dhiisanii raka'aa lama salaatee
wayta geessee inni irraa bahe ajjeesan duuba. Akka gaafa saniiti ummanni Muhammad wal jalaa dhaale sahaabarraa taabi'iyyoonni dhaalanii taabi'iyootarraa atbaa'u taabi'iyyoonni dhaalanii akkasitti ummanni saalihitoota kan hunduraa wal jalaa dhaale namuu yeroo ajjeechaa deeman raka'aa lama gaafata duuba. Zabana agartee sahaabaa nabii kennaa akka bineensa mukaatitti namni reebu saniin keessatti yeroo agartee qabamanii ajjeechan itti hukumame harka mushriktootaatiin harka kaafirtootaatiin waan biraan kadhatan ganna dhiisaa nama kadhatuun agartu isaanirraa raka'a malaman salaataa ganna dhiisaa malee eenyu karaa godhe duuba raka'a lamaan san eenyu ummata Muhammadiif dubbii bareedduu akkanaa tana karaa godhee biraa du'e ni beeytani. namni sun waan jedhamu Khubayb bin Adiy radiyallahu anhu. Khubayb bin Adiy hafaza maqaa kana yaa obboleewwan kenna. Khubayb bin Adiy radiyallahu anhu isatu gaafa agartee harka ummata Qureeshii seene gaafa duula Badrii keessatti jagnootii Qureeshii hedduu fixe eeganaa booji'amee harka isaanii seene ajjeechaa isaa itti murteessanii labsa baasanii beerrilleen hin hafinii dhiirtilleen hin hafinii ijoollilleen hin hafinii dardarilleen hafinii dardartittiilleen hin hafinii gabbahaa jedhan adda babaayitti baasaniiti ummanni bahee kayyoo ati fuundura kanaa laalte duyda duuba isaanii arguu hin dandeenye bifa kanaan agartee ka ajjeechaa isaa kana namuu laala duuba akka itti isa ajjeesanii fi waan isa dalagan duuba. Keessaan keessi dheertuudha bal'innaan si himuuf hin taa'u asiin dura dubbadhe duuba agartee kaa Khubayb bin Adiy yeroo saniin keessatti mina dhiisaa raka'a lamaan salaataa jedhe hin hayyamaniif duuba raka'aa lamaan sanni salaate warroonni mushriktootaa ka eegasanii rabbi tola itti oolee islaamawanni irraa dubbatan duuba akkaataa inni itti salaate bareeduma agartee raka'aa san lamaanii hin gaafatin jedhan akka inni itti salaate hin gaafatin jedhan xumaaniinadhaan ziqiidhaan wayta salaatee irraa bahe waan jedheen silaa hagana daran dheeressaa silaa hagana caalaa dheeressaa immootuu sodaa agartee du'aatiif salaata irra turut jiranaan jettanii jibbe jedheen duuba akkasitti salaatee wayta inni salaata isaatirraa bahe ajjeesan duuba. Namni raka'aa lamaa ummata Muhammadiif karaa godhe eenyu yoo siin jedhan Khubayb bin Adiy jechuu hin irraanfatin radiyallahu anhu jechuulleen irraanfatin du'aayi tan irra buusin bakilini. Tola nutti oole namni kun har'aan tana namni agartee ilaa aduu har'aatti namni tokko dhiyuma kana harka ummata mujrimtootatiin qabame raka'a lamaan salaataa na dhiisaa jedheen warri isa qabelleen silaa warruma muslimaati maqaan tama duraan dalagatteen gali jedhaniin amma sin hayyamnu tama duraan dalagatteen gali jedhaniin. Allahu akbar. Meelaala muslima har'aa haga inni akhlaaqa bade yaa obboleewwan kenna. Meelaala muslima har'aa haga inni akhlaaqni isaa bade mee maaltu akkana namaan jedha gaafa san ummanni mushrikaa ka ajjeesuu deeman inni raka'aa lama kadhatee jennaan hayyamaniif. Har'a namni muslimaa si qabee raka'a lama naa hayyamaa jedheeni afaan ofiitiin nutti hime namni sun oduu isinitti himutti hin jiru garuun ajjeefamne rabbi isa baase basaasa jedhanii shakkanii qabanii duuba ajjeesuudhaaf yeroo deemaniin raka'a lamaan salaataa naa hayyamaa jedhee kadhatee irraa dhabe tama duraan dalagattee si gaadhiisi jedhaniin amma booda dalagatteen dhaqqabdu hin fincaanaa gattaa ijarraa na hiikaa jedhanii ija hidhanii ajjeechaa deemani samitti ol garagalchii fincaanii jedhaniin fincaan kan kee yaa subhaanallah warra amma akka inni garaa jabaatu mee ilaala yaa obboleewwan keenya nama agartee si ajjeefnaa shahaadaa qabadhu jedhaan ummanummaan muslimtootaa kun gisee muslimtoota ajjeesa warri zabana kana waan nama jibbisiisu yaa obboleewwan keenya shahaadaa qabadhu kalaas si ajjeefnaa jedhanii shahaadaa wayita inni qabate ajjeesan muslim akkamii yaa obboleewwan najjinaa minuhu wanni zabana kanaa haasawanii hin tolu namatti diiniin taphatameen rabbi nu harkatti haa deebisu duuba yaa obboleewwan keenya namni ummata Muhammadiif yeroo du'u sunnaa lama raka'aa lama karaa godhe Khubayb bin Adiy radiyallahu anhu. Insha Allahu ta'ala asumattiin isinirraa dhaaba har'aaf sheer walii godhaa invite illee wal godhaa akkuma san duuba subscribe illee godhaa
akka agartee wanni gadhiise martuu isin bira gahu subscribe godhaa jarasa santuqa muuziqaa isin baafnee isinitti ergutti hin jirru khayriidha agartee waan qabrii ittiin tolfattanii gaafa agartee qabrii seentan qabrii teessaniif isinii tolu isinitti himu jirra waan agartee addunyaadhaa isinitti himutti hin jirru waan qabrii teessan tolchaa isinitti himu jirra yaa obboleewwan keenya har'aan kana osoo muuziqanyaan tokko agartee ka sirba baasee عالم الدنيا كيس dhageeffattuu fi ka agartee ka karaa adda addaatiin isa hordoftu kol jala sheer gootu hisaaban qabu duuba garuu waan akiraa keessanii tolaa kana irratti maaf akkana bakiltanii naaf hin galle kanaaf yaa obboleewwan keennan bakilinaa walitti waliif dabarsaa obboleewwan keessaniif dabarsaa namuu agartee iimoo qabaa namuu agartee waatsaappii qabaa saahibban keessan ka walqunnamaanii ooltan kanarti ergaa irraa fayyadamaa jedhaanii akka isaan illeen chaayinaalii kiyya kana baratanii wanni khayriidhaa ta'asii gadhiifnu tun isaan bira dhayxu walii godhaa isiniin jedha duuba kun dhaamsa kiyya walii dabarsaa addaallu alal khayri kafaa'ilihi jedhe nabiin kenna alayhi salaatu wassalaam namni khayri irratti nama qaceelchee akkuma nama dalageetii jedhan duuba tokko tokko keessaniin namni iimoo irratti agartee ka nama dhibba lama dhibba hagasiitii wal haasawaa oola nama hagasii qaba duuba nama dubbisu nama haganaatiif osoo sheer godhe waan khayrii kana nama tokkochatu agartee nama hagasii horuu danda'a jechuu mee khayrii tana agartee akkasii walii facaasa hadiisa nabii kennaa kanat dalaga addaallu alal khayri kafaa'ilihi jedhe nabiin akkanumatti taa'ii dalagadhu mee rabbitu laaffisee zabana kana teknooloojiin tole namni khayrii irratti nama qaceelche akkuma nama dalageeti jedhe anaa fi atillee waluma qixa jechuu ajrii keessatti yoo agartee kaawwan ansitti erge kana waan gadhiise kana atillee gadhiifte saahibban kan kee ka khayrii dhaqqabsiiftee sababaa saniin agartee ka ummanni hedduun khayrii qunname akkuma nama dalageetii jedhe nabii kenna jee alayhi salaatu wassalaam addaallu alal khayri kafaa'ilihi namni khayrii irratti nama qaceelche akkuma nama khayrii dalageetii jedhe akkuma khayrii san dalageetii jedhe akkasii duuba warri dalagu sun akkuma akkasitti duuba ajrii argatta haala kanaan walii facaasaa wal dhaqqabsiisan isiniin jedha assalaamu alaykum warahmatullaahi wabarakaatuhu مع السلام إلى اللقاء